Waa aaribet video eda gadhiise kaleessa gadhiisisan kaastu malee nan jedhan hay sheemin hin qabu amma dhugaa uummata kana jechuudha. Ani itti taa'amne barreessuu isaa teenyee yaadnee itti taa'amne waraabuu isaalleen ediitii gochuu isaalleen waa meeqatti taa'amne ergi gadhiisnee kaani gadhiisi nuti kan waliin hojjetaa jirru aartiidha isiniin jennee irranii beektu akka aartii ta'e jechuudha. Kaafteera wallahi hin kaasu wallahi billahi utuma dachiin kunii fi samiin kun inshaalla walitti galabbatamte hin kaasu. Akka jarri riippoortiin irratti hin goone qofa isin itti godha koppii liinkii naaf godha akka na jalaan gubanne qofa akka jarri irratti hin gubne. Namni takkaan keessan si'a 10 godha koppii liinkii. Xiiqii taanaan immoo xiiqiin cittoo caalamii of jedhu warri yeroo biyya. Xiiqiin dasna jetti ani amma kana garaachila yoo elaami fe'ii ta'ee dubbiin garaa laafa malee jechuun natti tola malee xiiqii yoo taate hedduu jaalladha hedduu wallahi. Itti deddeebi'anii ilaalaa jiran kaasuuf dhiisuu ko itti deddeebi'anii ilaalaa jiran wallahi wallahi hin kaasu waan dhufe dhufa malee waan itti ergan argan. Warri bultii namaa keessa seentee nama maal taate akkas taate jinni jaankaa jettan ani waa takka bultii namaa keessa wanni seene hin jiru. Waa takkitti jechuudha. An dandeettii qabu isa sila qoba mataa keenyaan hojjennu walitti finnee waliin hojjenne bas. Wanni wal na fuudhii gadi na buusi jedhan hin jiru jechuudha. Isinii galee? Amma isin viidiyoocha qofa koppii liinkii godha bareechaati wallahi. Dubbiin dubbii xiiqii illikii waan taateef narra gubuufaa danda'u hin beekamu jechuudha. Gara hidhatanii narratti gubuufaa danda'u. Ana dhaysa viidiyoo waraabamee gadhiise argee bar wallahi har'a argee isa viidiyoo si waraabdanii gadhiistan miidiyaa kanarra jechuun ijoolleen sheer natti goonaan irra seenee arge malee hin argine tureedha. Jarran turre seenee kee dhiisee beerra. Amma si wanni beekuu qabdanii ijoollee wayii jechuudha. Nama 3 wayii feesbuuka maqaa kootiin banatee jira. Takka hundaan fooloorsiin si guddatee jira jechuudha. Wallahi maqaan FB takkitti qofa qaba. FB tokko qofa qaba. Maqaan feesbuuka kootis intala warra maccaa jedha. Intala warra maccaarraa kan hafe waa takkan qabu FB kan biraa jechuudha. Wanni namni suuraa kee piroofaayilii godhatee gadhiisu gidduu kana adeemsisaa jiru anaan ilaallatu. Kana jala mureessinitti jechuudha. FB tokkittiin qaba. FB'n sunis intala warra maccaa'edha. Sanarratti waan badaa hin gadhiisu. Warri beekan ni beeku waan achirratti gadhiisu. Warri kaan immoo piroofaayilii kee banatanii maqaa jinni jaankaadhanii banatanii waan garaagaraa gadhiisan. Suni anaa miti. Anaan ilaallatu jechuudha. FB'n kiyya intala warra maccaa kunuuna isin agarsiisa. Kanarratti malee ani waa kabraa TikTok intina FB kabraa hin qabu jechuudha. Kana irratti waa gadhiisu. Kanarratti gaafa ani waa gadhiisee yookiin nama takka irratti hamadhee yookiin maqaa nama takka irratti xureessee jedhe gaafas maqaa na balleessa. Anuuf balleessa jechuudha. Kanarraa kan hafe anaan ilaallatu.
qorataa nuufiti. Qorataa ana biraan barbaadina dhaqa maannat doktor maalii jettanii isaa isii bira barbaadadha. Hin fiduan isa. Sababa isaa waan ittiin qabne waamamaa jira bar. Waan ittiin qabne waamamaa jira sababa isaa. Dhugaan aarsee bara walla waan gidduu kan namni jajjaru ilaalee jechuudha. What? Dubbachuu dadhabnee miti barnuti akka namaa sagalee ol fuunee iyyinee dubbannee nama arrabsinee maal jennee jechuu dadhabnee yookiin nutti ulfaatee osoo hin taane waa hedduun nu dhowwe akka nuti iyyinee hin dubbanne waa hedduun nu dhowwe akka nuti maqaa namaa hin balleessine. Takkaffaa irratti amantiin kiyya naaf hin eeyyamu. Lammaffaa irratti aadaan kiyya duudhaaf safuun maatiin kiyyatti na guddisan naaf hin eeyyamu. Amaleen maatiin kiyyalleen jechuudha. Anis irratti miidiyaarra bee nama takka waa jedhee arrabsee jennaan akka jarinatti qaanfatan hin barbaadu sinii galee. Mataa nu cabsite akka jarinaan jedhan hin fedhan. Sababa kiyya akka qolee injiraa gadi jedhu hin fedhu. Hedduu takka jaalladha hedduu takka kabaja waan taateef jechuu maatii koo. Sababa kanaafin waan hundayyuu osuman argu osuman dhaga'u akka naman argine yookiin akka naman dhageenye ta'e usee bira darbaan. Waan hundumaa jechuudha obsa. Wallahi dhugaa bar. Akka nama qorataa waa ilaalee ija shamarranii ilaalee waa dubbisuutiin sitti maara malee antini miti. Onneen kan kee miidhamee jira amma isaa kanatti ija keerraa kan dubbisaa jirutti. Onneen tiyya fayyaan akkasiin jiru. Abaaboo tokko guutaa haa adabnu. Onnee shamarran babbareeddoo kanaa cabsitanu dhugaan isiniin jedha isiniin abaara hin cabsina onnee shamarranii. Tagortaalle jecheelli. Onneen koo akka inni ittiin cabne maaliif beektaa namatti hin kennadhu baranii wayi. Nama amanii namatti hin kennadhu onneen koo kumaa kooti baadhee deemu. Nama jaallattee yookiin itti machuu sodaatte miidhamaatti jira. Akka ija keerraa dubbisaa irratti nama jaalalaan miidhame natti mul'achuu jira. Amma sa'aatii kana biqiltuun fuuldura kiyya jirtu kun lafiqir tagortaallechi. Dabilno guys kuma lama nagalcha haa adabnu. Waan qabdan ol darba adabbii meeqatti walii galla. Adabbii meeqa. Haalli mucattiin kun keessa jirtu jechuudha. Waa'ee mo'atamu kooti Thank you. Galatu. Hussein. እሺ ጥያቄ ትመልሻለሽ ግዴታ ነው። ችግር የለውም አታስ ኦኬ ሌትስ ጎ ጋፊ ኢስን በርባደኑ ጋፈዱ ዋን ጀተን እንጅፈኑ መለ ጋፈቹን እንደንደኙ ይቹ ትንሽ ከካሜራ ተጠጊ ይቹ ሲዱበት ትቂ ካሜራ ራ አስነቲ ባቴ ጀና ዋን ቃማ ነብረ ጅርቱ ነፈካቹ ጅርታ ፕሊዝ ከካሜራ ትንሽ inni namochuudhaaf achi giiftii puush godhu kun eenyuun xalaatee no eesau galloo allo diina kooti dabaadha isinitti mudda wala immoo kuma sadi guutuu qabna wal gargaaraa kuma sadi taaptaappii laanu kuma sadi galuu dandeenya bara biqiltuu mee akkana jedhi gisee tokko እንደዚህ በይስቲ Les. Akkana jedhime. Qubni kan kee isi quba si asii kana qaba quba jaha qabdi naamin kan jedhudha. Mee akkana jedhe quba dammanii. In qabu waa tokko nagaa isaati waa tokko ofirraan qabu. Please biqiltuu nu mokoriin kaa maal yoo akkana jette maaliif wal qorraa? Waa tokko qabu sitti maal jira bannan gaafattu quba keera maaltu jira itti ansiifima waa tokko ofirraan qabu. Maalum manni kun saayaayuu yaammanuu jedha bar otuu hin argin warri amanan jedha antini irratti. ማየት ማመን ነው ረኮ ቀብዲ ከናፍ ዶስ ከት ረኮም ቀቡ ዲሳ ችግር ስላለባት ነው የደበቀችው ገሩ ኦቱ ነው አርገሲፍቴ ሄዱ ስትገመነ ትር ቢቅልቱ ከኝ አርገቴ አማሌ ዋቲን ካን
awwaanin ilaaluu jedhe akkamitti keessa koo barte ani koo quba kee kana jedhi malee waa'ee waatti ta'amu waa meeqa gaafadheen mini malxayyakkum let's go amma taap adda koo biqiltuu network Fafi yaa raadaa liji ማለት immoo akkam dhuftanii yoo intini jettan malee akkam jette ምንድነው እኔ ሱካሬ ተነስቶብኝ ነበር ብየት ጅርቱት ሲ አገቺሴ ነው ለና አማን ጅርቱ ያፋታን ዱራች ማን ነማ እርጉዳፍ ነማ ከሚ ብየት ጅርቱ ቆራታን ቱሬ ነማ ሲተርጉዳፍ አች ማን እገታ ማለፍ ጊዜ ተኮ ሲተርገ ቀቡ ዲዴ ዋንተ በጣም ልቤ ተሰብሯል ይፈሙ ነጋፈደም jechuun nama badii balleessa dhiifama gaafata ani badii waan balleessa takkitti hin gahu walaleessituudhaati yoone viidiyoo yaayoone walaleessituudha moo maali ati wajjin kan kee okay walaloo tokko naaf jedhime በጣም walaloo bareedduu si ammuma sammuu keessaa faxxariiti kooppilinki godha faafii yeet ne yalleshu faafiin kun eessa jirti qoy ana se'ee refadhe faafii eessa jirta biyya jirtu biqiltuu anchi qoonjiyeen lesh warabbi tiktok kanarraa baay'ee tokko silaalaatiin ture intalli kun hin bareeddiidhaan ture keessa kiyyattee jechuudha namatti nimne garuu yaalato miti namatti mun barbaachisu kan keessaa qofitteen gaadha faafii qallajjoo yenee qoonjoo ameerikaa gabbaashilin diyaasboraa naaf taatee tamoo ammallee achuma jirti dammoo meembarish xoqruwaal gurraachoftee jirta anchi na jala meembarii bani